Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aisyah Mahar kafuni akam jirtan dage fatun YouTube channel iso fumarab. Bakuma jirtan iti nage nyingkan kowe senada kawicha. Harras video hara wan wale tede bide jirra. Video hara kesa temo kan senet tegar sisu. Akam iti. Password di wifi sinjala bade de bistani arga chokaran de sanifi. Akan umanle. Password di wifi kanandura isin connecti gutani iti fayera mat turtan. Forget yo gota yukan mo. Yo kan sinjala bautai forget yo sinjala bay akabi debistani arga chokaran desani sin tagar sisa kana je chun wifi password di kesani heriyan kesai yo kan namni simbekta yo sinifkenne kesa tu biyo taraba kesa tinamon hojetten password di wifi kan argatten arabo tarrai kanaf arabo tarrai irga fudat tani moda bilbila kesani urat oso itfi yeda martan dagatani forget gochu dandesan akwam masrat argatan radebi dan password di wifi yo singafate akan male namoni password di wifi dagatten je chura namoni dagattenis debistani khara sar pada efis tapi serbaten akata itu naga curan di sini dah karena itu pun password di berbagai kesenar itu connect gudang kanan roya cura di bistani yo password ini isah sinjal abad efi ira debit am password di singa fate akami itu di bistani arga cua karan di sini dah karena sini tegar sisu kesa tu namu tapi yo tak araba kesa jerat tanif bayar tu kesingkar cara sebab misas arabo tak gafatan itu password di wifi isani kanar gatan so password di wifi isani sini ikan nasani mo euro bro isin forget gudang yo kan mo degatani ye cura era debistani connecting good ayo jetan password di singafata so password di isine mon bektani so password di kan arga chuda fer debidan isan ra arga chu kabdan yo kana masan ra arga chu kabdan uya harra mo kan sin tagar sisu password di wifi dagatan tok debistani akata tin arga jetan asan tagar sisa nafa na turan yero jal kabati gara youtube channel ikana tiruftan subscribe gochu dan gara mati won kenya te dabala mada kan male malato notification itu kodan ole ra godada yero hunda video hara barno te jicema of kesa qaban yero an gallakisu akasinda kabuf mati won channel cha video kana like share gochu dan jal kabada am gara barno te kenya tikin iga password di wifi kesani kan dagatan you can emo forget sinjala te e arra de bistai arga chudaf step ya masine tagar sisu kana to koto kon hordoftani Oson dogon gorin fane obutan sal ama terga chun yandisen yel kaba sitting gibel breki sani ke sani sentu ta simo connection kajedu kana ke sentani tan sulan wifi kajedu ke sentan ega ko masara terga ta wifi to koda ana brat connecti kan ta isen brat la masadi afur bel breki sara qaba chun yandiseni so password di qaba chura wifi an kamiyu password di qaba password di san dagatani difa ma screen rat terga ratan kana arra debi dan password yo kan singa fatu ta e akata tin arga chudan disani da kan sine tagar sisu bi fasal pata e fi step bi sal pata e sine tagar sisa e ga sitting in kun bilbila to koto korati bi fa kanan do fu da wu dan da warun bilbila ka hawi qab dan yo chuda sitting bilbila ke sani ke ser ke sentani boda erga simo virus and the network is ka jedu ke sentani yo chuda virus and the network is sitting ge jedu tu jira sitting ke sani jal qab ni sentani wireless and the network is ka jedu tu jira yo chuda ko screen rat sine tagar sisa jiru isa ni tu itani erga simo wifi ka jedu ni erga tu yechuda wifi ka jedu ratti kele gotan yechuda wifi ke serge senteni garana ti sifurata yechuda bi fa kana senu nanni sa worro ni bilbila hawi ti fayedam tani fi bilbila to gotokko mo bi fa anam masin ta garsi kana ni sinu dubu danda so bi fa sanini senteni asira erge senteni boda wonto ta sadi tu jira wonto ta sadi ni senteni mo kana bilbila ra bilbila garagaru ma wan qabuf sarretti na hordo fada ega dage foto kan go duran dur sitani bilbila ke serge ratti passwordin kur oso jiru yo kan oso hi bilbila ke serge ran badin wonto jetani da yechuda wonta password di dagatan debistani erge chuda afkada sin kargaw jelka passwordin ke san bilbila ke serge ra oso badin screenshot go wanta qabatani tujra wanta kana sin tagar sejur bilbla ka mirati yu yelqaba wifi kesan connect erga go tani boda bifa kana ni sin rufa so akuma connect go tani password di wifi san dagachu dan desani yoro rati mo akarmalle na moni forget sin jela go chu dan dani so bifa sal bata yin arga chu raf yelqaba rati baka wifi malatu wifi kana sin tagar sejur kana rati gaqab dan bilbla to koto korati kan korati mafakenya fin rufa sarati go qabe chu bilbla to koto korati garu sinif bana yechu erga si hu arri sinif bana wifi sinif bana yechu asarati go qabna ku arri wifi ke sini sini bana belbe to koto korati mo gubba kana bakka an tiya dana sin tagar sisa yur kana ratti dufa asarati sentenye chuda belbe kan korati garu balatto sitting ki kargam to kana ratti click yo gode salpamati hi arre code ka jidu jira ki arre code ka jidu kana ratti click gode belbe ra belbe gara garu ma wan qabuf bifa ma sin tagar sisa sini sente woroni bifa ana ana dufe kana ti sini findu finje chuda re debi dan belbe to koto korati bakka malto wifi yur kana ratti connect ti sai kana ratti gaqabdan bifa jichuda belbe to koto korati mo gubba kana ratti sin dufa belbe kan korati garu kana ratti si malato sitting ki kayu kala keligo gode erga simo QR code kayu kala tuna do fayu chuda isara isarati okay ten okay ten fula kana tu sinin bana yechuda jelqaba password di wifi ke sini daga chudan durati yokan password di ke sini arabon sini fke dani connect sini godu dandau namon ni bros connect sini godu danda password di wifi ke sini stau danda aka connect gotani debistani erga chudaf isabak fula kana yechuda screenshot gotani qabatan yero kamiyu fula kana woroni wifi tfe yedamten
connect ta'e osoo jiru wifi keessan fuula kana screenshot gootani qabattan. Ergas immoo wanta dalaguu qabdan isinitti agarsiisa. Sitting bilbila keessanii keessaa waan hojjetan fixee jira. Ergas browser akkamii keessa seenuu ni dandeessani an Google Chrome keessa seenaa. Google Chrome keessani seenaa browser akkamittuu fayyadamuu ni dandeessu. Ergas bakka search baarii kanarratti jechuudha akka amma screen irratti isiniif barreessa kanatti sirriitti ni barreessitanii. Egaa akka screen irratti isiniif barreessa kanatti ZXING jettanii ergas immoo ORG jettan. Bifa amma screen irratti isiniif barreessa kanaa yoo barreessan isa jalqabaa kanarratti kilik gootu. Jalqabarratti yoo isiniif bane rakkoon qabu yoo isiniif banuu baate haala kanaan isinii dhufe ZXING recorder online kan jedhu kanarratti kilik gootan. Yeroo baay'ee haala kanaan isinii dhufuu danda'a yeroo jalqaba sarchi gootaniif haala kanaan isinii dhufa. Ergas immoo fuula kanneen lamaan keessaa jechuudha dhaggeeffattoota kan koo sirriitti dhiyeessee isiniin mul'isuudhaaf nan yaala. So fuulota kanneen keessaa kan jalqabaa irratti osoo ta'in kan lammaffaa irratti choose file kan jedhu jira. Choose file kan jedhu kanarratti kilik gootan. Ergas isa screenshot gootan san faayilii keessanirraa yookaan gaalarii keessanirraa ni filattanii fi aannan fuudha. Akkuma amma asirratti argatan kan screenshot kun as jira asirratti kilik godha. Haala kanaan asirratti garanatti naa fudhatee jira jechuudha. Haala kanaan garanatti screenshot katee garanaan naa dhufee jira jechuudha. Ergas fuuldura dhuftanii jechuudha isa jalqabaa osoo ta'an isa lammaffaa kanarratti submit kan jettu jirti. Submit kan jettu kana irratti kilik gootan. Isa jalqabaatii miti dhaggeeffattoota kan koo isa lammaffaa irratti isa choose file kan jedhu kanaaf faayilii fudhanneen duratti kan argamu kana submit kan jettu jirti ishee kilik gootan. Amma bifa ajaa'ibaatiin yoo akka tasaa paaswordii wifi keessanii isin jala bahe. Arabota gaafachuun isin barbaachisu nama gaafachuun isin barbaachisu kanaan dura connect yeroo gootan san qofatti screenshot gootan bifa nama isinitti agarsiisan ergasii haala kanaa websaayitii kanatti fayyadamtanii akkuma asirratti argatan inni kan koo kun isa kanaadha jechuudha. Kan asirratti argamu isa sirrii wifi paaswordii wifi nama itti fayyadamaa jirudha jechuudha. Haala kanaan bifa salphaa ta'ee fi steppii salphaa ta'een paaswordii wifi isin jalaa bade argachuu dandeessanii wifi kanaan hiriyoota keessanirraa argachuu dandeessanii arabootarraa argachuu dandeessanii yeroo biroo immoo wifi keessan forget gootan isin jalaa ba'uu danda'a isaanis al tokko tokko isinirraa kutuu danda'u yeroo isaan gaafachuun isin barbaachisu bifa kanaan screenshot gootanii yoo kaawwattan yeroo isin jalaa ba'eessanitti bifa nama isinitti agarsiise kanaan wifi keessan paaswordii isaa deebisanii argachuudhaan paaswordii isaan bakka paaswordii isin gaafatutti ni guutuu jechuudha. Kana jechuun akkaataa ittiin guuttan immoo isinitti agarsiisu wifi isa argatan san fakkeenyaaf inni kan koo isa kanaadha. Mu'ee waan kan jedhu kanadha jechuudha wifi kana argadhee jira. Already akkamitti isin dhufa jechuudha isiniif. Fakkeenyaaf wifi kan koo connect ta'ee jira. Isa kana forget godhee isinitti agarsiisu. Fakkeenyaaf forget godha. Forget kan jedhu kana kilik yoo godhe paaswordii ni baha jechuudha. Ammaan booda inni seena yoo jedhe paaswordii na gaafataa paaswordii dagadhee jira. Bifa nama isinitti agarsiise kanaan deebistanii argattan haa jennu. Wifi kana connect gochuudhaaf paaswordii na gaafata jechuudha. Paaswordii immoo bifa nama isinitti agarsiise kanaan akkuma wifi keessa connect ta'een isaan duratti isinitti agarsiisan screenshot gootanii bifa amma isinitti agarsiisanii erga argattanii booda fakkeenyaaf amma arganne jira isa arganne san haa goonu. Erga guuttanii booda asirra connect gootan. Akkuma amma asirratti argatan wifi kan koo salphamatti connect naaf ta'ee jira jechuudha argadhee jira jechuudha. Wanni isin barbaachisu jalqaba irratti qofa dhaggeeffattoota kan koo sitingii kana tuquudhaan QR code kan jedhu kana fuula kana qofa screenshot gootan jechuudha. QR code kan jedhu kana fuula kana qofa screenshot gootanii ergasii immoo deebistanii salphamatti bifa kanaan paaswordii wifi kan dagattanii fi isin jalaa bahu ta'u yookaan forget isin jalaa ta'e bifa kanaan argachuu dandeessanii barnoota kan koo kanarraa asirra xumuree jira. Warroonni YouTube chaanaalii kanaaf haarawaa taatan subscribe gochuun dagatanaadha. Akkanumallee mallattoo notifikeeshinii ol irra godhaa hunda viidiyoo haarawaa yeroo gallakkisu akka isin dhaqabuuf maatiiwwan chaanaalichaa viidiyoo kana laayik, sheer gochuun dagatanaadha. Yeroo biraa viidiyoo biraatti walitti dhibinaa. Horaa bulaa.